الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان في كل مكان، الله تبارك وتعالى، إخوتي في الله، خلق الأشياء وفضل بعضها على بعض، ويقول تبارك وتعالى: ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. رب سبحانه وتعالى، obboleeyyan keenya، يخلق ما يشاء ويختار. Waan barbaade khalaqeeti، waan gartanii barbaade keessa ammallee waan fedhe filata. Obboleeyyan islaamaa، rabbiin ummata gartanii malaayiin addunyaa منذ آدم إلى يومنا هذا، aadam irraa ilaa guyyaa arraatitti، rabbiin ummata hedduu khalaqeeti ummata Muhammad keessaa filate. Agartanii ambiyoota gartanii rabbiin ergeeti warra gartanii rasuulotaa keessaa filate. Rasuulotumaahu ergeeti ulul azmii keessaa filate, warra shanan rabbiin Suuratul Ahzaab irra dubbate san ni beeytan. Safaa duraa keessatti ka rabbi dubbate san, warra gartanii nabiyullaahi Nuuxi, Ibraahimii, Muusaa, Ciisaadha, rasuulullaahi sala Allahu alaihi wasallam. Akkasuma rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa halkanowwan duniyaa kana keessa Laylata Alqadrii filate. Kitaabawwan cufa keessaa Qur'aana rabbiin khaatimatu gartee alambiyaa'ii fi gartee khaatimatu risaalaa godhe. Akkasuma rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata gartanii yoo gabbuutan gama gadii keessa ulamaa filate. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Warra ulamaa rabbi nu haa godhu, obboleeyyan walumaan. Akkasuma rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ji'oowwan keessaa rabbiin Ramadaana filate. Jiini Ramadaanaa ka filame, ummanni Muhammad ka filamte, seerri ummanni Muhammad ittiin bultu ka filamte, filamaatu gartanii filamtootaa filame. Ajaa'iba rabbiiti, filamaatu filamtootaa filame. Rabbii keenya galanni haa ga'u. Obboleeyyan islaamaa, waan rabbi isin qanansiise mee ilaala. Waan rabbiin nama isin cinaa jiru hin qanansiisiniin, waan rabbiin isin badhaasee nama garii hin badhaasiniin، فماذا ينبغي أن نقول؟ Maal jechuun nurraa mala, obboleeyyan islaamaa? الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله كما يحب ويرضى. الحمد لله أولا وآخرا، فله الحمد يا من ليس لأوليته بداية ولا لآخريته نهاية. Rabbii jalqaba isaatiif illee jalqabni takkan jirre, kaa gartee itti boodummaaf illee xumurri takkan jirre, rabbii gartanii subhaanahu wa ta'aalaa ni'amaa kanaan nu badhaase galanni haa ga'u. Haga gartanii isa jaallachiisu, haga gartanii inni gartanii irraa jaallatu, galanni ka isaa ta'u. Obboleeyyan, ka islaamummaadhaan rabbi nu qanansiise jechu. إذن رمضان هذا، argitanii namni ramadaana keessa milkaahe eenyu jechuudhaan walgeenya jechuu. Darsii keenya kana keessatti، من هم الموفقون في رمضان؟ من هم الفائزون في رمضان؟ Yaaboo، ramadaana keessa namni milkaahe eenyu? Yoo gartanii si tahee fi yoo gartee nama biraa tahellee waan laallachuu qabantu keessa jira. Obboleeyyan islaamaa, ifumarraa geesse jechaa osoo hin taane, ani soomane maal narraa fedhanii osoo hin taane, dheebuudhaa fi gartee nashaaxaa fi hurqaadhaan agartanii ibaadaa rabbii kana jaallachuutu nu barbaachisa. Obboleeyyan islaamaa, waan nu eeggataatu kanarra caala. Wallah, wallahi, yawma alqiyaama, obboleeyyan kiyya, namni gartee qabrii isaatii ka'ee ahwaala qiyaamaa ijaan arge, nam tokko namni gartanii ibaadaa gayaan dalagadhee bar maasha Allah jedhu hin jiru bara. Wallahi, obboleeyyan, sirrii tana mee ilaala. Yaaboo, an akkamittin akkana salphadhe? Yaaboo, akkamittin abaluu gad ta'e? Yaaboo, akkamittin darajaa kana dhabe? An sila fayyaamoo maraataa jedha namni hundi. Obboleeyyan kiyya, namni gartee akkanarraa barbaadamuttin dalage gartaa alhamdulillahi naa gaya, abadan, darajaan jannataan dhumattu. Obboleeyyan، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة 100 درجة. جنة كيس بر درجة 100 جرا جان رسول ربي عليه الصلاة والسلام. ما بين كل درجة كما بين السماء والأرض. برغرتني درجات قرى هنك درجات كوغهون akka nama samaawaatii fi ardii jidduuti bal'inni si agarte. Akka bal'ina samaawaatii fi ardii walirraa fagaattu darajaan tokko fagaataa jechu. Dhiira jira duuba ka darajaa gartanii 100n san dabartu. Yaa obboleeyyan, warra sanirra rabbiin nu haa godhu insha Allahu taala, warra firdawsii qubatu garte. إذا سألتم الجنة، yoo jannata gartanii rabbiin kadhattan jedhan ergamaan rabbi، فاسألوا الله تعالى الفردوس فإنه أعلى الجنة وأوسط الجنة.. Olaanaan jannataa isa agartanii, duuba caalaan jannataa isa. Yoo kadhattan firdawsii kadhadhaa je Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yaa obboleeyyan kiyya, duuba khayriin bareedduun tuni duuba musaabaqataan fi Ramadaan, Ramadaana keessa musaabaqaa qabaachuun, Ramadaana keessa dorgommii qabaachuun, Ramadaana keessa gartee hinaafuun, sadaqaadhaan wal dorgomuun, soomanaan wal dorgomuun, taraawihaan wal dorgomuun, waan afaan kanarraa baatu arrabattii tana hidhuun, waan ijattii tanarraa deemtu ijattii tana adabatti godhuun, akkasuma waan harkattiin tun dalagdu gartee harkattii tana adabuun, waan agartee darajaa namaa ol fuudhaati. Waan naggaadee collee, naggaadee gartee faxinaa, naggaadee shaaxiraa, naggaadee gartanii ija banattee deemuu jirtu ka guyyaa irraa faayideeffattu maleen oolle ta'uudhaaf, mawaasima khayrii tana jalatti walit qabamuu nu barbaachisaa, hattaa nakuuna min alfaa'iziina jamii'a, haga nu cuftinuu warra milkaa'u taanuun. Obboleeyyan islaamaa, yaquulu nabiyyu sala allahu alaihi wasallama, ergamaan Rabbii waan isaan nuun jaan: kullu camali ibni aadama lahu, Rabbiin guddaa waan inni isinii dhaame, kullu ibni aadama lahu illa sawm, kullu camali ibni aadama, hujiin banii aadam cuftinuu ta isaatii, soomana yoo taate malee jedhan. Mee sirrii tana laala, ajaa'iba! Salaannilleen ka'uma Rabbiitiimi, soomnilleen gartee akkasii, zakaaniif sadaqaanilleen ka'uma Rabbiitiimi. Hataatu osuma kunuu ka Rabbii taatuutu, obboleeyyan kiyya, waan keessa jiru jira jechu. Salaata gartee situ salaata, malaykaa sii katabaa. Zakaaf sadaqaa, hajjii fi umra, alkhayraat, birrul waalidayn, da'awa argitee, waan kana hunda malaykaa beeka. Ajrii kan kee haga sii kataban ni beekan. Maal maddabamee jira jechu. Laakinna sawm, sooma gartanii soomannu kana, obboleeyyan, akkamittiin soomanuu jiraa qopheessuu qabna. Obboleeyyan, ahkaama isaa dura bilcheeffachuu qabna. Obboleeyyan keen, waan sirrii hedduu gartee keessa jira, hanqalaaftuu irraa dubbanne. Laakiin obboleeyyan keenna, hanqi guddoon jirtullee gaafii keessaniin isinii bahuu qabdi jechuu. Kanaafuu soomni gartee ammoo malaykaan ajrii siituun beeytuu, Rabbii guddaatu gartee bigayri hisaab si hisaaba jechuu, obboleeyyan imaanaa. Kanaafuu gartanii duuba maaddaan keenya waan nuun jedhu: kullu amal ibni aadama lahu, hojiin banii aadama gartanii dalagu cufti ka isaati, soomana malee jee Rabbiin guddaanii. Fa innahu lii, soomanni kiyya, ana kontaroolaa, ana jala deemee eeggataa, ana laallataa. Maal jennaan, waan mul'ataatii miti. Achi garagalee bisaan dhaa godhee gartee liqimsee as deebi'ee afaan haqatee soomanan qaba jechuu danda'a? Eenyu khiyaanuu jirta? Rabbiin si argee jira je. Ya'lamu khaa'inata al-a'yuni wamaa tukhfi sudur. Rabbiin gartanii subhaanahu wa ta'ala wanni takkallee isa jalaan dhokanne kaan si argee jira. Eenyuun dhoysii taree? Duuba namni dalagduuf silaa nama biraas seete, ati ifumaa teetii of nyaachuu jirtaa bar, miila if jala muruu jirtaa bar abba. Kanaa jecha, obboleeyyan imaanaa, soomni gartanii haqqii ofii guuttachuu qabanurraa, obboleeyyan kiyya, wa ana ajzii bihi, anatu gartanii galata isaa kafaluufi danda'a. Dhugaan soome moon soomne ana beekaa Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala. وفي رواية: يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي. Mee dubbii tana biraa dhaabbannu. يترك ni dhiisa، طعامه وشرابه nyaataaf dhugaatii ni dhiisa، وشهوته fedhii lubbuun isaa itti isa kakkaaftullee ni dhiisa. شهوة العين waan ijaan laalan, شهوة اليد waan harkaan godhan، وشهوة اللسان waan hamiifaa, waan zulmii namarra kaa'uufaa, waan ragaa kijibaa dhaabbachuufaa, waan arrabni gartee dubbachuu feetu anaa jecha dhiisa. Waan qalbiin isaa hamtuu yaaddu anaa jecha dhiisee biraa deema jea Rabbiin guddaan. Kanaafuu gartee ana beekaa waanan isaa kafaluu jee gartanii duuba. والصوم جنة, soomni gaachina yaa obboleeyyan islaamaa. يستجن به العبد من النار, ibidda irraa ka garbichi gartee ofirraa tikfatuun ibiddaan jechuu, obboleeyyan kiyya. ووقاية من الإثم, akkuma dilii irraa gartee ittiin tikfamtu kaane, akkasuma obboleeyyan islaamaa maaltu gartanii irraa si tiksa? Sooma kanatu ibidda irraa si tiksa يوم القيامة، لأن الجزاء من جنس العمل. Bar jazaana gartanii banii aadam akkuma gartanii ati dalagdeen sii kafalama. Kaa gartanii boqqolloo facaase bar xaafiin muratu abba, wama facaasan gartanii muratanii, quba qabaadhuu je. وكذلك rasuulli keenya waan nun jaan: فإذا كان يوم صوم أحدكم, yoo guyyaan sooma keessanii isinii gahee Rabbittiin isin gahe، فلا يرفث ولا يفسق ولا يصخب, aboo gartanii afaanii waan hamtuun dubbatin, hujiinillee gartee waan hamtuun dalagin, wama silaa sooma namarraa laaffisu. Akka gartanii dubartoota mana keessatti ijoolleen taphachuutii fi dubartiin taphatanii waan adda addaa ifi kaasanii soomana ofii laaffisan. Eekii gartee bakka ma'alayaanii sooman qaba ja'a namni gariin, bakka gartanii hoteelaa deemeeti mannaafasha alaa kana taa'eeti maalayaanii asii guuraniif kaachii guuran agartanii, kuunoo dhaqee bakka qahwaa taa'eeti agartanii, kuunoo gartee waa hedduu guura. Obboleeyyan kiyya, maalayaaniin akkasii sun gartee duuba yaanii soomana namarraa laaffifteeti namarraa huqqifti, yaa obboleeyyan kiyya. Kanaafuu Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam waan jee gartee iyyee nama yaamin, walaa yaskhab, lallabee abaluu abaluu hey hin jedhin. Maaliif jennaan soomana afaanii qabda. Ta'addab ma'a sawm, laa tarfac sawtaka fawqa almaqduur, haga silaa barbaadamu irra sawtii kee ol hin fuudhin. Hadiisa biraa keessatti maal nuun jee? Laa yakun yawmu sawmikum wa yawmu fitrikum sawaa. Mee ajaa'iba Rabbi ilaal! Guyyaan soomana keessaniitiif guyyaan isin soomana hin qabne takkan ta'in adaraa jee. Kaleessallee akka jabaa of eeggachuu qabda, ammoo har'a akka jabaa of eeggachuu qabdaa beekadhu jee gartee shari'aan Rabbi. Allahu akbar! Wakadhalika, obboleeyyan islaamaa, fa in saabbahu ahad, yoo nam tokko gartee si arrabsee yaamee sitti lallabe, namni kurree fuulli isaa akkuma wal dhabu, xabiyaan qalbiin iimaanni wal dhaba, yoo lallabee gartee ati faammoo harricha eessa jirta, akkana badde, maal taate yaaboo, harree miti baran bani aadami ji uma takka illee waan isaa jabaan deebisiniif jechu. Qissa waaqi'a jamiila jiddan wa latiifa, yaani masjida gartanii Kuufaa keessatti aw fi ba'd ilmasaajid fi lbasra itikaafa taraawihaa Ramadaana keessa jiranii, zamana Umar ibn Abdul Azizi, aalimticha guddaa zaahidticha beekamaa sani, agartee halkan namuu tahajjudaaf masaajida rafaa. Akkasi gartee amiirri mu'minaa pirezidaantiidha ka'ee gartee wudu'achuuf nama dura ka'ee, dukkana masaajinni ifaan qabu akka irraa kana agartanii, osoo deemuu harka namaa wayii irra nama rafa. Namichi kaan lafaa utaalee, "Yaa himaar, harricha, harreen irra jattu tun maali?" jee. Hoggusan gartee warri bodyguardii amiiraa kaan lafaa butu jennaan, "Dhiisaa, dhiisaa," jedheen. "Maali gartee harree isiniin maal jechuu jira? Waan hamtuu dubbataa jira bar," jennaan, "Laa," jeen, "waan hamtuun dubbanne. Namichi agartanii duuba waan na gaafatee bar jawaabeefiitin jiraan dhageenye isin," jeen. "Harree moo ati maali harree?" jennaani, "Bar harree miti, Umar ibn Abdul Aziz jedheetin jira. Amiir al-Mu'minin dhiiseet yani Umar ibn Abdul Aziz jedheeniitin jira. Waan na gaafateetti hime, aniif inni fixanne, maal gootanii namicha tuqxanii?" je. Sadeemaa dhufee irra jetellee nuhi. Ya Allah, shuf al akhlaaq, xabiyaa akkana laali. Mi'ati waan bareedduu akkana, obboleeyyummaa akkana liqinfame. Amma namichi sun maal ta'ee si fakkaata? Bisaan ta'ee lafatti hafaga. Amiiraan harree jechuu dhiisi, namuma sirri jabaa tokko yoo harree jette wayi si dhiisa abba. Agartee akkasitti walii laafanii, akhlaaqnii fi iimaanni ya'malu almu'jizaat, hojii gartee ajaa'ibaa dalaga jechuu, obboleeyyan kiyya. Kanaafuu gartanii duuba nama gartanii soomana keessa waan hamtuun dubbatin. Nama waan hamtuu sit dubbatellee hoo, obboleessa kiyya, khayriin deebisiifi je. Yaquulu nabiyyu sala allahu alaihi wasallam: lakhaluufu fami saa'imi cinda Allahi atyabu min riixi ilmiski. Wallaahi, nama afaan isaa soomanaan jirjiirametu Rabbi biratti miskii urgooftuu irra caalaa beekadhu je ergamaan Rabbi salawaatullaahi wasalaamuhu alayh. Lissaa'imi farhataan, namni soomanaa gartee gammachuu lama qaba je, gammachuu yeroo fixriitiif yeroo jannataan kafalaniifi je. Aboo, gammachuu san Rabbiin nu haa kennu, obboleeyyan iimaanaa. Wajazaakum Allahu khayran. Hanqa walit deebinutti turtii khayrii keessa nu jiraadha. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.